Akkuma viidiyoo argitanii Waayyoo bira deemaatiin jira. Waayyoo fi manni koo fagoo miti garuu xiqqoo achi jirtu. Saniif viidiyoo waraabaa deemaa jira. Manni koo bal'aa waan ta'eef jechuudha. Saniif gabbeen jira kaa. Isheen doonii mana jetti ilaalaa deemuudhaan jechuudha. Dhugaa rabbi naman qaanessin aaree gubadhe jechuun boofin ka'e mimmaantu na qabee sanarraan iyyuummoo kan aarsee na boosisee oolee Metitu boo'e. Dhugaan isin jira Metiin hin boossee jechuun sheemii qabe. Anayyuu sheemiin na qabe jechuudha. Maaliif jedhu haman jedhu wallaalee ani dhimma wayitiif iyyuu bira dhaqee waan ta'e gaafachuu wallaalee malee anu mana namaan naqu dhugaa rabbii mana namaayyuu hin naqu ani beekon saniyyuummoo kaameraa keewwattee jirti ani viidiyoo nagarre beektanii akkasii waraabaa jirtu nagarre jechuun narrifadhee yaadanna qabu dide malee isheen kaameraa keewwattee jirti garuu ani garuu yaadanna qabu dide viidiyoo argee rifadhee namni akkanaan jira jedhee yaadeen beekwaan dhugaan isiniin jedha namni akkasittiin deemi mana kootii yaa rabbii kiyya na baasi yaa rabbii kiyya na baasi. Dhugumatti immoo namni mana ishee naqu argitan miti ijoo yooma maatiin ishee dhufan malee harmeen ishee obbolaan ishee dhufan malee namni dhaqu hin jiru. Duraan haatee eebboo akkas minaamina natti miti amma isheenuu dhaqaan jirtu namni dhaqaan jiru beektu miti. Ani beektanii manni keenyas wal bukkeedha amarraan gadeema xinnoo tokko gabbuuneetu walitti baana beektu an araaramne soo hidheetanii abbaan kakuu kan hojii ooluyyuu nan beekaan beektanii saniin booddatu nin galiniin naqadhee bahee dhaqee waamatee gaafachuuf wayitu na rakkise beektu intinii wayii tokkotu bilookiin harkaa ta'ee akkatti birrii dabarsantu bilookiin na duraa ta'e beektanii isaan sirreeffachuu dhaqee moobaayiliirraa hin beekti isheen immoo haappiidhaanitu isa birrii dabarsan qabdi ani haappiidhaan hin qabu intinii maanni urjii 889 riqichaan birrii dabarsa inni immoo deddeebi'ee yaalee jennaan kaleessa na dide isheen immoo saappii sana fayyadamte jechuudha ga'e saniin booddeessuma naasifa sirreessi ta'een iyyuu dhaqeen malee aniyyuu mana namaa dhaquun jaalladhu haappicha gannaafa buuftuun jedhe akka isaan beeku beektanii akka haappii sana saniif hin naqe malee hanuu hin naqu garuu immoo isheen bakka namuma sharrii wayii tokkoof dhaqee wayii itti fakkaateetu dhaabbattee waanni argitaniitu viidiyoo maal isinitti ma'u ani mimmaanni jina boof ka'eenni isheen gara yoon boo'e immoo bakka nama dhugaa rabbii furrii baafadhu sokkee aariidhaan yaa rabbii kiyya wallaahi na salphadhe dhugaa rabbii maaloo yaa rabbii kiyya maaluma jedhu wallaahi san immoo viidiyoo futee gadhiifte waan allee viidiyoo dhumaanii naan jette seeniyyuu keessaa wanti na taasoftu hin jirtu waanuma viidiyoon naan jette mucoonii miidiyaa mara waan argite baafte sanumaa fi ani dhugaa rabbii akkasin seene amma viidiyoo kana yeroo dalaguun barbaanne garuu dhugaa baay'ee tokko bakka na dhibe waan namuma akkasii argeen beekwaan nama isa kaan dhiisite lama ijoollee amma gibbima tokko keessaa wal bukkeetti galuyyuu ijoollee warra amaaraati ta'e tigiree ta'e walii seen beekwaan amaariffaa softi laa ollaa kana dhugaa rabbii ishee umma lama kottu buna dhugee yorti mana oltu qobaakee mana olta naan jetti meeshaa waan barbaadde fudhadhu ati addisiidha reefuu waan dhufteefu naan jette waan illee naa lallaatti dhugaa rabbii waan amma qodaa mana keessaa hundan guuttanne miti amma guuttadhe lalleeti duraan jechuu dhugaa rabbii naa laattama buna akaachuu tumachuu barbaade maashina buna itti tumadhu sana naa laatti duraan ammallee bitadhe dhiyoo kana viidiyoo isin waraabe hormuyyoo akkasittiin intinii ta'a isheen immoo afaan oromoo dubbattu Subahanhan wallaahi rabbii seedhaaf haa dhiisu hedduu nan sheemee waan manjee wallaahi mucoon immoo boos mucoon immoo na jaallate ta'ee hin beeku an dhugaan isiniin jedhime maan ilaala akka itti ijarra garlolaa dhugaa rabbitu kaameraa qabaadhee itti qabeessin argisiiseera ta'e baqqaan ishee mofte mucayyoo baadiyyaatti guddatteedha. Hin beekti miti waa'ee amma namni wal bira dhaqee maal jedhee yaada dabarfatee intinii jedhee waa tokko intinii dubbata miti isheen garuu akkamii baay'inarraa maal namni taa'e namaan jedhee mateessee nama naasofsiisu maanni waansaa baadiyyaa matti dhalate namni magaalaatti dhalate ofirroo akkasii miti amma ijoolleen baadiyyaa
yookaas immoo ijoolleen magaalaa amma hin jiru miti. Ijoollee akkasiin jiru dhugaa waan akkasiin agarreen dhugaa rabbi ani waanuma addaa tokkon argee hundaaf waan dhugaa amma nan lolas jedhanii mana isheetti immoo maal jedhee lola eetanii akkuma isaan naagaluu deemataama kanatti wala shirna jedhe dhugaa waan hin dubbadhus na wallaalee waan hin haasa'us na wal bakka narri fadhe nan qaanee dhugaa rabbii hundaafiyyuu rabbiin lammatachiin nan baasin dhugaan isiniin jira rabbiin lammatachiitti nan geessin maal akkoo safuudha maal mana keessa qophaa kiyyan taa'u maal ibboo amma bormannan naqa mana teelee borga namaan naqeetanii manuma ati mana teelee miti mana baankichaa ni gidi baankii deemeen naaf asirreessan jarri hin beekodhanii amma ijoollee dawalee gaafachaa ture ani isaan malee naqumanii fayyaa abbaa lafaa'uu nagaa ka'e lafaa ka'ee mana namaan naquan dhugaa rabbii maal ibboo mana keessa yoon dabbarame mana keessan iyyuu ciisaa oola waan hojiin qabu ta'ee ani ijoollee gaffiigaa mana namaayyuu naquan kana inni naasirreessitee jedhetanii waan isin immoo dawwalee fi nan dhufaan jiraan jedheen kunoo manni keenya dudduubaan duraan gadi karaa akkas gabbuuteetu akkasitti achi olitti gorta wal bukkeedha akkoo manni nu gidduun jiru manni namaa manni jechuun anaan galle egaa namni kun garagaraa jiru hundaafiyyuu rabbiseedhaaf haadhiisu malee ana waan jedhu wallaahi dhugaa rabbii waan tokko waan hin jedhu dhugaa ana akka yaada kiyyaatti nan kolfa maalin jira dhugaa amtuu isheedhaan hin jedhu manni dhugaa aareetanii olitti deebiin immoo deebii dhiise dhugaa gibbii namaa keessaa sanuu fooqiirra nama waan namaan jedhaa dhiise deebii silas maalin jiraarree waan hin jedhu tokko hin qabu dhugaa rabbummaan isheedhaaf dhiisu malee dhugaa nagaa miti nama nagaa miti namni ani duriifaa yaadatte la san dur jechaan ta'an duruma hojjechan jenneen barishee maqaa na balleessinaa inni oduun immoo dhaga'een qabamti reen waa'ee mucaa kanaa ittiin nun arrabsine maalatu manatti deessee mucaa qabda minaaminii footoo ishee gadi hin baasachaan tureen footoon ishee duruma humna harka tureen gabbaaseera hin baafne dhugaa rabbii jechuma naasee malee maajooniin duraan na hordofaa turan ishee hin jiru isheetu wanti ulfaanii diraamaa hojjechaa ture fiddee gadhiiftee naan dubbadde malee hamaaf hin dubbanne dhugaa rabbii hangaraa keessa waan qabusuma namni sharrii namatti yaadu kan hin jibbaan dhugaa sharrii magaraa waan tokko namatti yaadu an takkuma oola sharrii namatti yaade hin beeku namoota sharrii natti yaada malee jechuudha kun amma sharrummaadhaan malee maatuma ta'e iyyuu immoo maaliif biidoo na waraabdee ganna dhiifte biidoo waraabbii maalii gaafata gaa kun maaliif waraabdee ganna dhiifte ijoolleen itti qofalchiisuun miti maqaa na balleessuun miti na tuffachiisuun miti kana barbaaddeeti bar dhugaa waan feetan naan jedhan na arrabsa waan tokko sin sodaadhu rabbiin hin qaba waan ta'eef ilma namaan sodaadhuani rabbi tokkicha bichaan hin sodaadha garuu nama nan kabaja nan jaalladha akkuma garaa kootii ta'ee namaa wajjin jiraadha garuu namni immoo mala natti mala jechuudha argitaniitti dhugaa otoo ati amma viidiyoo akkasii fuudhee gadi niisuan waan ishee yaaddee gadhiifte rabbi tokkicha beeku wallaahi sanas kanas hin jedhuani hundaafuu rabbuma beeka rabbumatti hin kennadhe dhugaa rabbii maal ollaa akkanaa taa'uunu rakkisaadhaan dhugaa baay'ee ulfaata hundaafuu ansana akkanas hin jedhu hundaafuu rabba laaffisuuf rabbumta laaffisu dhugaa nambadeen ulfaata hodaa namni daafirri kanaaf baqatee nambadee wuy isgoo edaa namni kanaaf irraa citee mucayyoo namni bira naqu nambade maaloo dhiisaa dhugaa rabbiin dubbadhu dhugaa rabbii callu malee dhiisa maalatu balleessaa qaba maalanoo beettii biyya keessas turtee waa'ee haappittii birriin gidi baankii ittiin daddabarsan kan hin beettee naqe malee maal gochii naqee of salphisa waan naqeef nan gaafanne maal gochii dhuftee rakkoon kee maal barbaadda namni namaan hin jedhu Subahanhan rabbi si qajeelchu wallaahi hin kanan jedhu ulfaata dhugaa rabbii amalli namaa moo tokko miti